Manni murti waliyyanna bulchinsa dirree dhawaa instituutii leenjii fi qorannoo seeraa oromiyaa wajjin qindaa'uudhaan qaamolee haqaa bulchinsa dirree dhawaa naannoo somaaleetii fi oromiyaarraa walitti baba'aniif leenjii heera qunnamtii hariiroo hawaasaa irratti mata dureelee garaagaraatiin guyyaa sadiif kennaadhaa ture goolabeetii jira. Goolaba waltajjichaa irratti pirezidaantiin mana murti waliyyanna bulchinsa dirree dhawaa obbo Najiib Idiriis leenjichi milkaa'inaan goolabamuu addeessanii jiran. Zaaree zilayyee dagaanyanuu soostanyaawu yaasilqanaa piroogiraam biyoonuu batalaayyaa arisochi zilayyee ndemittayu xaalqaagee lijjuu tukurati emissattu. Arraasitti kan walitti dhufne leenjii qaamolee haqaa bulchiinsa dirree dhawaatii fi naannolee ollaa oromiyaatii fi naannoo somaaleetiif kennaa turre goolaba irratti argamna. Seera qunnamtii hariiroo hawaasaa irratti iddu seentummaa himataa fi himatamaan hafuu kafamtii ogeessa seeraatii fi kafalamuu fi hanqinawwan abbootii seeraa, abbootii alangaa, abbootii seeraa mul'atan furuun. Leenjii qorannoo irratti hundaa'uun kenname. Leenjichinis qabiyyeenis ta'e akkaataan itti dhiyaates adda. Ogeeyyonni muuxannoolee garaagaraa qaban waliin leenji'u. Ogeeyyota muuxannoo yeroo dheeraa qabaniin kenname. Naannolee sadiin kan hirmaachise. Kanaaf marsaa sadiin bifa gaariin tumurree jirra. Hojiirraas ni oolchina jeetiin yaada. Bakka bu'aan walitti qabaa gamtaa qaamolee haqaatii fi koomishinarri itti aanaan poolisii dirree dhawaatii fi hoogganaan divizhinii itti sayakkaa Maa'oo Tashoomaa qindoomina roga haqaa naannolee baha Itoophiyaa itti fufsiisuudhaan wirtuu baha Itoophiyaa roga haqaatiin fakkeenya taasisuun kan danda'amu ta'uu haasawa goolabinsa irratti taasisaniin addeessanii jiran. Ihee timrat, ihee tibibir, ihee abrunnet. በጋራ ማስከተል ከቻልን ቀጠናችንን የፍትህ ዘርፍ ቱምስኩን ቅንዶምኒ ኩን ወሊን እትፉፍሲሱ ዮደንደኘ ውርቱባ ኢትዮጵያ ሮጋቃቲን ፈከኘ ጎዱ ህሬን ከንጅሩ ተው leenjiin ammaan dura walitti aaninsaan kenname fakkeenya gaariidha. Beekumsaa fi ogummaa asii argattan kanaas qabatamaadhaan raawwachuudhaan itti gaafatama nurraa eegamu bahachuu qabdan jechuun barbaada. Daayireekterri ol aanaan instituutii leenjii fi qorannoo seeraa oromiyaa obbo Doobee Dhaabaa gama isaaniitiin hirmaattonni leenjichaa beekumsaa fi ogummaa leenjichaan argatan hojitti hiikuudhaan ittiin quufinnaa hawaasaa mirkaneessuun barbaachisaa fi murteessaadha jechuun kan dubbatan yoo ta'u kunis dhimma yeroon gaafatu ta'uudhaas addeessanii jiran. Beekumsaa fi ogummaa leenjii kanarraa argattan tajaajila hawaasaatiif kennitan keessatti akka argisiiftan adaraa jechuun barbaada. Fuulduraas dhaabbanni keenya iddoo hanqinni beekumsaatii fi ogummaa jira je'ee itti amanu guutuudhaaf cimnee kan itti fufnu ta'a. Instituutii leenjii fi qorannoo seeraa oromiyaatti daayireektoreetii kenna leenjiitii fi tajaajila gorsaa seeraa obbo Dhaabaa Dirribaa gama isaaniitiin leenjichi muuxannoo baay'een kan itti qoodame ta'uu addeessanii jiran. Hirmaannaan ogeeyyotaa baay'ee ho'aa ture dhugaa dubbachuuf tokkoffaa muuxannoo naannoo magaalaa Dirree Dhawaa jiru maalinni qaamota sana bira. Karaa biraatiin ogeessonni manneen hojii mootummaa magaalaa Dirree Dhawaallee keessatti hirmaataniitiin jiru. Faayidaa fi dantaa uummataa fi mootummaa kabachisiisuu keessatti dhimmoota kanaan wal qabateetiin muuxannoo isaanii kan itti walii qoodaniidha. Naannoo Oromiyaa kan jiruu fi bulchiinsa magaalaa Dirree Dhawaa kan jiru darbeetis immoo siitii zoonii naannoo Somaalee sanas wantoota jiru muuxannoo gaarii kan itti walii argatan. Wanta hubannoo uumuu danda'an kan itti hojjechiiran kana biras darbeetiin immoo hubannoo argatan kana galaniitiin hojiitti hiikuudhaaf carraa gaarii kan itti uummatan akka ta'e ilaaluun Abbaan Alangaa Godina Harargee Lixaa obbo Geetuu Shaanqoo gama isaaniitiin leenjiin adeemsa dhimmoota hariiroo hawaasaa ilaalchisuudhaan guyyaalee sadiif kenname mirga haqaa argachuu lammiilee cimsuu keessatti qoonni inni qabu ol aanaa ta'uu dubbatanii jiran.
faedaa leenjii kanaa akka biyyattitti mirga heera mootummaatiin mirga haqa argachuu lammiilee kan mirkaneessuu keessatti gahee olaanaa kan qabudha. Lammaffaan immoo leenjiin kun leenjii hojiirraa kun immoo qindoomina qaamolee kanaa yookaan naannolee guddittu jiru kan cimsuu fi kan seeraan leenjii seeraan kennu akkuma jirutti ta'e immoo kanaan ala immoo gama siyaasaan diinagdee fi dhimmoota hawaasummaatiinis walitti dhufeenya cimsuu daran barbaachisaa waan ta'eef leenjiin kun faayidaa qaba kan jedhudha. Inni sadaffaan immoo muuxannoowwan naannolee kana gidduu jiru yookaan bulchiinsa magaalaa Dirreedawaa fi ogeessota abbootii seeraa gidduu jiru maal akka ta'e ciminni jiru, hanqinni jiru, wal jijjiiruu fi carraa guddaadha kan jedhus isa kaasuun barbaada. Maqaan kee Farhaan Ahmed jedhama. Itti gaafatama kutaa seeraa dhaabbata quunnamtii naannoo Dirreedawaati. Leenjii kanarratti leenjii adda ta'e tokko fudhatanii jira. Leenjii amma dura kan fudhatame hin beekne leenjii addaati. Sani bootee muuxannoo naannoo Oromiyaatii fi naannoo biyyattii biraa waliin qabu irratti karaa seeraatiin waan jiru garaagarummaa sana adda baafanne ilaallee jira. Dhimmoota daa'immaniitii fi dhimmoota mana kafaltii mana murtii irratti kafalamu irratti akkasumas manni murtii olaantummaa inni qabuu fi abbaan dhimmaanis mirgi inni qabu san adda baafne san hubannee jirra jechuudha. Uummata wajjin hambileen isaanii qabanis gaariidha. Ogeessotaanis haala goluu danda'uudhaan waa'ee seeraan hubachiisanii jiran jechuudha. Hoogganaan abbaa alangaa godina Harargee bahaa obbo Asladdiin Amanuur gama isaaniitiin Institutiin leenjii fi qorannaa seeraa Oromiyaa leenjii kennaa jiruuf galateeffatanii kunis fuuldura cimee itti fufuu akka qabu gaafataniiti jiran. Liqisoon akkuma jalqaba haasimutti sichitti leenjineeti qaroomnee baanee tokko baara beekumsaa yookiin barnootaati. Liqisoon daa'imsi immoo seentara qaroominaati. Maaltu qaramachiitti? Ogummaadha. Naamusa ogeessaati kan qaramee bahu amma immoo diddila ta'ee jira. Diddila ogeessota seeraati jechuun barbaada. Sadaffaa irratti kan ogummaadha. Dur ogeessi Hararis ta'ee Dirreedawaas naannoo Sumaaleerraas kana kanarraa waliin dhufne muuxannoo hojii jiru maal hin turre. Kanaaf diddila nuu ta'ee jira. Diddila ogeessota seeraati kan cuusaniin qaba jechuudha. Ammoo kanaaf leenjiin guyyaalee sadiif mata durelee garaagaraa irratti ogeeyyota haqaa naannoo Somaalee bulchiinsa Dirreedawaatii fi godina Harargee Bahaatii fi Lixaatiif kennamaa ture milkaa'inaan goolabameeti jira.